Dilanna bunuma dhuydani har'a. Maali gaa buna dhuguuttis nutti qooxxiruu jalqabde. Laa mush godharu. Xiqqoo gad taa'e waa sin mari'achuuf hibaate bas hin booda. Deemuufi. Yaani waa nyaattee akkasitti waa nu godha. Waa nyaattee Waa mimmi'aa maa dura godhu. nyaadheen jirre. Amma Dura nyaanne irratti moo daattee wayi nyaatta. farda ta'ee dheedaa oole. Irratti daattee nyaatta malee haa. Laa galatuma. Fidi shaantaa keetillee na biraan si taa'an gasa. Shaantaan kun ambulaansii si biraa maal godhare? Xiqqoo gad taa'e bas xiqqoo. Arraatiin natti kutee nan deeman siin Shuf jedhe. keeka nu godhu akkam jetta? Laa galatuma yoo fete godhadhuuti nyaadhu maali? Taa'e shaayii si daabu? Maali gaa laphee na gubuu barbaadamu buna dhugee dhufu amma. Taa'e asirra nu godha akkam jetta? Asirra ka aannanii fi muuzaa sana akkam jetta? Maali gaa jaalalli kun eessaa dhufe amma mana hin bahetti? Laa natti tole jechuun waan gaggaarii si godhu. Natti tole har'a moo dura waan gaggaarii naa goota. Jechuun garaa qabdaani? Namni garaa qabu koo waa hedduu jaalata waan ta'eefu akkam jetta amma waan si godhu natti himi misaallee waan nu godhu natti himi waan babbareedaa nu godhu fedhe har'aan tana. Har'a argitee akkan garaa qabu. Moo maali? Maalii dhufte moo har'a? Laa duraallee maal argee garuu har'aan tana immoo jijjiiruun das na jee jechuun jirami waan hunda waan Laa gaggaarii godhu ajaa'ibuma fedhe. qabda jaalalli kun eessaa dhufe mee? Amma waan buna dhugee dhufutti eessaa dhufe? Laa bar jaalalaa miti bartun jechuun jaalaluma garuu wal keessa taate. Laa tamma sirri hin jirtu afaan wal si dha'aa jira maal taate mee? Homaa tokko hin taane har'aan tana jechuun na dabbaree jira saniif waan babbareedallee godhuu fedhe obsiillee akka na bira ooltuun fedhe as. Kalaas ati waan barbaadde godhi obsii irraa dhimma hin qabdu. Obsiin bakka barbaadde ooluu dandeessi. Laa laa hojii taphachaa oolaaniin taphachiisaa nyaatallee babbareedaa godhaa fi waa hunda. Har'a moo duruu babbareeda waan babbareeda nuu gootame. Laa jechuun har'umaan tana nu godha guyyaa biraallee nu godha adi. Laa yoo barbaadde jaarsa kee bira dhaqiiti waan babbareeda godhadhaati achitti bashannana. Daa'ima kiyya irraa Amma dhimma hin maaltu qabdu. jaarsa as keessa fidee? Ana irraa illee dhimma hin qabdu. Amma maaltu jaarsa as keessa fidee asitti dubbachuu jira Kalaas jaarsa ani asitti waan maaltu fidee? bareeda sirraa hin fedhu waan bareeda tokkollee sirraa hin fedhu waan tokko sirraa hin fedhu. Daa'ima kiyya illee si biratti dhiisee deemuu hin fedhu. Saniifuu nyaata godhee fi keekii godhee fi waan hunda godhee fi akkasitti asitti taphachaa oolla jechuudha anaafis waliin as oolu. Laa ishiin mana ooluu irra achitti ijoollee wajjin taphattu qabdiimi. Achi deemtee haa taphattu wanti ittiin taphattu illee achi jira. Wanti hundullee televizyiinii achi jira sa'aatii ishiitiin raffisu. Kanaafuu achi deemtee haa raftu. Achi deemtee haa taphattu achitti sammuun ishii firii ta'a. Ati immoo yoo bashannanuu barbaadde yoo taphachuu barbaadde adii gadeemiti bashannani. Laa telefooniin banaa fi nyaatallee gaggaarii godha Laa akka isaanii telefoonis waan hin baniifi waan tokko hin baniifi na ishii ana manatti dhiisuu hin feenere. Ana anuu na dabbaree jira hedduu takka adiiqaa deemuu Deemiree fedhe adii amma. gadeemiree. Laa adiiqaa deemuu fedhe obsi hojii taphachaa ooluu fedhe. Laa ani immoo manatti dhiisee deemuu hin fedhure. Wah. Ani akka achi ooltu fedha. Akka mana ooltu hin fedhu. Sanumaayyuu bargu arrumaan tana bicha sin jee borus ni geessita iftaanii jira iftaan taanii jira guyyaan hedduudha bira ka biraa ka dheeddu. Laa guyyuma guyyuma tokkoyyuu manatti dhiisuu hin fedhu. Leesh na shakkitaati? Laa sin shakku manatti dhiisuu hin fedhu. Leesh mana dhiisuu hin feene yoo na shakkine. Achaa ooltu gooddanyoota ishii faana akka achi ooltu fedha malee manatti dhiisuu hin fedhu. Khalaas na shakkaa jirta jechuudha. Akkas taanaan Yoo waan ofii keetii of shakkite malee yoo ofii keetii waan itti yaaddee of shakkite jiru jiraate malee Laa wanti shakkaa hin waanuma jiru. waanuma na shakkituu fi na bira dhiisuu diddee malee silaa na shakkuu baatte haati guyyaa tokkicha kana maal waa taate mucattii. Dawwalteetii himtaaf dawwalteetii mucattii takkaa fidu jira jetteeni akkasitti dawwaltee fi himtee lakkoofsa kan kenni beekanii nan geesse jechuudha. Maa si gargaaruu Laa fedhe maal inni. taate gaa maaluma yaadni akkanii maaluma Si gargaaruu fedhe si Laa gargaaruu fedhe. galatoom an daa'ima kiyyaaf hin dadhabaa utuma ta'e illee daa'ima kiyya hin dadhabu. An daa'ima kiyya amma barbaade iyyuu yoo hin dadhabe hin dadhabu. An guyyaa meeqa duratti faayo rabbii je'eetiin daa'ima kiyya daana naa geessi je'eeti kadhadhee hin dadhabne. An Mashkuula ture dawwaleetti mee ittiin himaa naa geessi je'eeti kadhadhe dhaqeeti illee naa fidii je'e guyyaa meeqa si kadhadhee dadhabe. Mashkuula ture mashkuula jechuun Mashkuulli tokko hin jiru maalti diriirfattee amma gizee telefoona hin irra qabu jirta. ture. Gizee hin qabu ture saniif amma ammaan tana immoo waan takka waan takka iyyuu godhaan Amma jiru. gizee qabda gaa guyyaa gizee sanas akkanuma taa'aadhuma oolte. Waan takka godhaan jiru waan ta'eef Faaya hojiirra dhufe rabbii je'eeti dhaqeeti daa'ima naa fidi dawwalee itti hima. Laa laa telefoona laa. Guyyuma meeqa bicha naan jettee guyyaan mashkuulaan ture guyyaan bahuu deemu saniif guyyuma yaani guyyuma lama moo sadi bicha Eessa naan baate jette. guyyaa sana manuma taa'aa jirta. Bahuu deemu ture dura saniif laa siin jee. Eebisi yaada Baateere baateere jijjiiree yaada jijjiiree guyyaa jennaan tokko hin ta'e baane. yaada jijjiiree jennaan ta'e kalas. Yaada Saniif jijjiirte. amma har'aan tannaa geessaati akka nama wantaan godhatini deemee geessa kalas. Laa galatoom sangaan gaafa ofiin hin dadhabu. Ani daa'ima kiyya hin dadhabu akkan barbaade iyyuu yoo hin dadhabe. Kanaafuu naa galatoom yaaduu keetiif galatoom. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya jira jirtu isin jechaa jiruuf jireenyi keessan maal fakkaata? Akkam jirtan isin jajjabaattanii nagaa keessanii nagaa qabdanii? Akkasitti jechuudha daawwattoota kan nagaa keessanii dhugaa dubbachuudhaa fi hangaatu galateeffachuu dhufe jechuudha. Hangaatuun haa galatoomtu anaaf illee ulfaattu hedduu takkaan galateeffadha. Hedduu takka haa galatoomtu. Maaliif yoo jettanii na gargaartee na hojii dhaabbattee yaadallee yaada gaarii naaf fiduu isiisaniif hedduu takkaan galateeffadha jechuudha daawwattoota keenya hedduu takka hanaa galatoomtu. Wantiin kana jeef ni beektanii ani duraayyuu mucattii karaan geessuun barbaadaa tureesi. Saniif ammoo saahiboota isii bira yoo geessite mucattiin illee hin miidhamtu homaatillee hin taatu jee khalaas yaani waan gaariidha kuni. Anaa galatoomtu na deeggaruu jirti amma osoo zaliikaa taateefa laa ilaaha illallah abadan hin hayyamtu jechuudha caaltu akka akka tuquna hayyamtu jechuudha ni maraatti waan ta'eef jechuudha. Sanii fi amma walumaa galattu haa galatoomtu naa galatoomi isin jechuu barbaadeeti asuma jirtillee garuu yaani dhaqees galateeffadha asittis ni galateeffadha. Ammantin ammoo akkas jechuudha asuma jirtillee kunoo asuma amma wanta na galateeffadheen illee waa hunda xumurree mucattiillee akka itti fuunuu fi waa hunda jaahiza goonee jechuudha. Bakka wanti nuuf immoo mucattii fuudhuu bichaadha. Hatta darsa mucattiillee tokko tokko hatee geessee jira jechuudha achi. Fuutee kutteen jirti achi geessuudhaaf ammoo dhuftee mucattii fuudhuu bichaatu hafe. Saniif ammoo maal godhuu deemanii beektanii? Caaltuun hojii deemuu deemti. Hojii deemuuf kaatee yaani karaa warra ollaa kana achi kuttee jechuudha. Ammaan tana maal godha? Yaamee akka isiin jechuudha mucattii na bira dhiistu karaddaan jechuudha. Mucattii akka na bira dhiistu maaliif nin taphachiisa jeerraa fuudha. Yookaan ammoo achi yoon deeme mumkin akka nu dhabuu dandehan. Bas saniifuu dura asumatti osoo na bira dhiiste hedduu taa kanarraa qallaalessiti jechuu waa hunda. Saniif daawwattoota keenya yaamee mucattii na bira dhiisi jaanii san booda fuunee mucattii achi geessina. Leenno karaa biraa tokkollee hin jiru jechuudha. Wantiin kana hunda godhu jiruu fi isiitu kana hunda na goosisu jira. Caaltuutu kana hunda na goosisu jira jechuudha. Kana hunda wantiin godhu jiruuf akka isiin viidiyoo sanillee biraa hayxee nagaa isiitiin sana siraata isiitiin teessuuf jechuudha. Saniifuu saniif jechuudha dhugaa dubbachuuf kaameeraa duubatti illee hedduu takkaan isii kadhadhee miila isii dhungadhee didde jechuudha viidiyoo tana haquu. Saniif ammoo karaa biraa tokkollee hin qabu. Mucattii tana fuudhee jabeessee viidiyoo sana haysiisuu yoo ta'e malee falli biraa tokkollee hin jiru jechuudha. Tokkichuma kana kanaa hafe jechuudha. Wanti godhu narraa hafte kanuma malee yoo kadhaa taates narraa nafne wanti takka illee narraa nafne. Amma saniif jechuudhaani har'aan tana akka nama isii jaalatu itti ta'a jechuudha. Akka nama isii jaalatee isii yaadee itti ta'a jechuudha. Nin karadhaani viidiyoolee ittiin dubbadhu waa'ee viidiyootillee akkasitti waan isin naan jettu ilaala. Nafaana turaan isin hin ja'a. Akka nama wayya jee yaada. Isinillee yaada keessan ibsadhaa mee gabanumaan okay. Saniif jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf narrallee ilaalee naadha. Kana hunda wanti godhaa jiruu fi waanuma isin viidiyoo narraa waraabdee deddeemu jirtuuniif. Isin ammoo osoo isin taate maal gootan? Malee yaani osoo isin bakka kiyya kana taatanii waa hunda gootan akiid viidiyoo san yookaan akka isin gad hin dhiisneef akka isin yookaan guyyaa hunda boruun gad dhiisa ol seentu har'aan gad dhiisa gabbaatu lubbuu asitti isinii fiddee ustaniit matatteessanii isin laa namni kamiyyuu isee itti haaja'ee hin yaadu jechuudha. Saniif ammoo ani mucattii miidhuu isin barbaadu illee miidhuun isi'an. Tamam an daa'ima miidhuun abadan. Garuu fuudheetumaan hin nyaachisna ni obaasna jabeessinee sauma 24 alaaqal guyyuma tokko yookaan jabeessinee hanguma isin viidiyoo hayxu bichaa jabeessinee san booda dubbii dhumte jechuudha nin deebisaaf mucattiisii. Saniif nafaana turaan isin hin jaangeessuun dhuftutti. Akkasuma jirta. Dilanna buna barbaadani har'a. Maali gaa buna dhuguuttis nutti qoxxiruu jalqabde. Laa mush qoxxiru. Xiqqoo gad taa'e waa sin mari'achuuf hibaate waa sin booda. Deemuufi. Yaani waa nyaattee akkasitti waa nu godha. Waa nyaattee? Waa mimmi'aa. Maa dura nyaadheen jirre? Amma Dura nyaanne irratti moo daattee wayi nyaatta. farda ta'ee dheedaa oolu. Irratti daattee nyaatta ammallee haa. Laa galatuma. Shaantaa keetillee na biraan si taa'an gasa. Shaantaan kun biraan si biraa maal godhare? Xiqqoo gattaa bas xiqqoo. Araatiin natti kutee nan deeman si jedhe. Keeka nu godhu akkam jetta? Laa galatuma yoo fete godhadhuuti nyaadhu maali? Shaayii si daabu? Maali gaa laphee na gubuu barbaadamu buna dhugee dhufu amma. طيب asiirra nu godha akkam jetta asiidha ka aannanii fi muuzaa sana akkam jetta? Maali gaa jaalalli kun eessaa dhufe amma mana hin bahetti? Laa natti tole jechuun waan gaggaarii si godhu. Natti tole har'ama dura waan gaggaarii naa goota. Jechuun garaa qabdaani namni garaa qabu koo waa hedduu jaalata waan ta'eefu akkam jetta amma waan si godhu natti himi misaallee waan nu godhu natti himi waan babbareedaa nu godhu fedhe irraan tan. Har'a argitee akkam garaa qabu. Moo maali? Maalii dhufte maal? Laa duraallee maal argee garuu arraan tan immoo jijjiiruun das na jee jechuun jiraami waan hunda waan Laa gaggaarii. ajaa'ibuma qabda jaalalli kun eessaa dhufe mee? Amma waan buna dhugee dhufutti eessaa dhufe? Laa bar jaalalaa miti bartun jechuun jaalalmoo garuu wal keessa taate. Laa tamma sirrii hin jirtu afaan wal sidhaa jira maal taate mee? Homaa tokko hin taane arraan tana jechuun na dabbaree jira isaniif waan babbareedallee godhuu fedhe obsiillee akka na bira ooltuun fedhe as. Kalaasatu waan barbaadde godhe obsii irraa dhimma hin qabdu. Obsiin bakka barbaadde ooluu dandeessa. Laa hojii taphachaa olaaniin taphachiisaa nyaatallee babbareedaa godhaa fi waa hunda. Har'ama duruu babbareede waan babbareede nuu gootame. Laa jechuun arrumaan tana nu godha guyyaa biraallee nu godha adi. Laa yoo barbaadde jaarsa kee bira dhaqiiti waan babbareede godhadhaati achitti bashannana. Daa'ima kiyya irraa Amma maaltu jaarsa as keessa fidee? Ana irraallee dhimma hin qabdu Amma maaltu jaarsa as keessa fidee asitti dubbachuu Kalaas ani waan bareeda sirraan fedhu waan bareeda tokkollee sirraan fedhu waan tokko sirraan fedhu daa'ima kiyyallee si biratti dhiisee deemuun fedhu. Saniifuu nyaata godhee fi keekii godhee fi waan hunda godhee fi akkasitti asitti taphachaa oolla jechuudha anaafis waliin as oolu. Laa ishiin mana ooluu irra achitti ijoollee wajjin taphattu qabdiimi. Achi deemtee taphattu waan ittiin taphattullee achi jira waan hundullee televezyiinii achi jira sa'aatii ishiitiin raffisu kanaafuu achi deemtee raftu achi deemtee taphattu achitti sammuun firii ta'a. Ati immoo yoo bashannanuu barbaadde yoo taphachuu barbaadde adii gadee miti bashannani. Laa telefooniin banaa fi nyaatallee gaggaarii godha akka isaan Telefoonis hin banii fi waan tokko hin banii fi na ishiin ana manatti dhiisuun fedhe. Ana anuu na dabbaree jira hedduu takka adii qadee. Deemire adii gadeemire. Laa adii qadee hin fedhe obsi hojii taphachaa ooluu fedhe. Laa ani immoo manatti dhiisee deemuun fedhure. Wah. Ani akka achi ooltu fedha akka mana ooltu hin fedhu. Sanumaayyuu bargu arrumaan tana bicha sin jee borus ni geessita iftaan jira iftaan taane jira guyyaan hedduudha bira akka biraa kada hedduu. Laa guyyuma guyyuma tokkoyyuu manatti dhiisuun fedhu. Leesh na shakkitaati. Laa sin shakkuu manatti dhiisuun fedhu. Leesh mana dhiisuun fedhe yoo na shakkine. Achaa ooltu goddanyoota ishii faana akka achi ooltu fedha malee manatti dhiisuun fedhu. Khalaas na shakkaa jirte jechuudha. Akkas taanaan. Yoo ofii keetii of shakkite malee yoo ofii keetii waan itti yaaddee of shakkite jiru jiraate malee. Laa waan Wanti shakkaan waan jiru. waan mana shakkituu fi na bira dhiisuu diddee malee silaa shakkuu baatte yaadi guyyaa tokkicha kanan maal waa taate mucattiin. An kan hin jedhu ansi shakka illee hin jiru faaya. Ofuma keetii akka si shakku na godhaa jirta. Maal? Laa arakaanni keellee akka duriin jijjiiru akka arakaanni keellee akka tokko tokko inni wallattallee ta'e midirii akka tokko Leesh jijjiirta. namni jijjiiramu namni guyyaa hunda aareetuma calama jeetaa guyyaa hunda inni jira bara jijjiiruun yaada jijjiiruun Laa waan garba. samona kana ajaa'ibuma qabdu yoo. Ati fi ishiin kun jaartii warrollaa keetii kun. Maal taane? Laa ganamarraa maal mateessanii marreettuma isin rabbii jedhiiti. Wajji haasawin warra ollaati nuti warra ollaa Laa, akkumatti warra ollaa kan kee bira dheetu ani illee ollaadha jeetaan isin bira Duratti an duratti irraa bira dhaqa warra ollaa kiyya isaan illee duratti irraa na bira dhufu. Keessanii torbuma kanarraa ani hin beeku akkasitti jaalalli hin baay'ate. Jechuun akka wal waliif ta'a akka walii taanu arginee jennaan wal fahamna walii galla waan ta'eef saahiba walitti taane jechuudha. Waa nama warra nama wayirratti mari'attanii natti. Laa laa namarratti mari'annu malee nuti. Laa ati akka akka tattaatu na dhibaa jira. Ganama kana. Akkam jettee ani yaafti guyyaa wanta akkanumaa yeroo ta'an iyyuu siitu mataa gara laa jechuun sii miti hajjiitu mataa gara na galchaa sansaniitu guyyaa hunda taa'ee firraa waama biraa yaada malee ani immoo akkanuma. Ati akkanuma. Ana mala kee hin beeku. Moo na sobaa jirta? In jijjiiramu namni bakkuma takka taa'aa oola. Saniif jechuun kanuma hundaayyuu dhiisii kalaas asumaan akkasii dalagaa tantee xiqqootii mucattii ammoo anaatu fuudhee adaanaa sii geessee jechuudha. Leennoo kalaas amma dawullee geessee jirta garaa qabdaa mire. Saniifuu Anaatu si gargaara kan ta'e si gargaaru hundas na jedhe. Akkam jedhe? Laa galatoom na yaaduu keetiif galatoomee ani garuu otoo geessite iyyuu haadha malee wanni hin jedharre. Anis haadhaan jaan kaachuu yaa. Ati saadha. Ani hin beekani. Dawwalteetii himtaaf dawwalteetii mucattii takkaa fidu jira jetteeni akkasitti dawwaltee fi himta lakkoofsa kan kennee beekanii nan geesse jechuudha. Maal si gargaaru Maal fedhe? Taate gaa maaluma yaadni akkanii maaluma. Si gargaaru fedhe, si Laa gargaaru fedhe. galatoom an daa'ima kiyyaaf hin dadhabaa otuma ta'e illee daa'ima kiyya hin dadhabu. An daa'ima kiyya amma barbaade iyyuu hin dadhabe hin dadhabu. An guyyaa meeqa duratti faayu rabbii je'eetiin daa'ima kiyya daana naa geessi je'eeti kadhadhee hin dadhabne. An Maskoolli ture. dawwaleetti mee ittiin himaa naa geessi je'eeti kadhadhe haqeetiillee naa fidii je'e guyyaa meeqa si kadhadhee dadhabe. Mashkuula ture, mashkuula jechuun. Mashkuulli tokko hin jiru maalti diriirfattee amma Gizee qabu telefoona. Ture. Gizee hin qabu ture saniif amma ammaan nama waan takka waan takka iyyuu godhaan Amma jiru. gizee qabda gaa guyyaa gizee sanas akkanuma taa'aadhuma oolte. Waan takka godhaan jiru waan ta'eef. Faaya hojiirra dhufe rabbii je'eeti dhaqeeti daa'ima naa fidi dawwalee itti hima. Laa laa telefoona. Guyyuma meeqa bicha naan jettee guyyaan mashkuulaan ture guyyaan bahuu deemu saniif guyyuma yaani guyyuma lama moo sadi bicha. Eessa baate guyyaa sana manuma taa'aa jirta. Bahuu deemu ture dura saniif laasiin jee. Baateere baateere Yaada jijjiiree gara tokko jennaan hin ta'e. baane. Yaada jijjiiree jennaan ta'e. Kalas. Yaada Saniif jijjiiree. amma har'aan tannaa geessaati. Akka nama wantaan godhatini deemee geessa kalas. Laa galatoom sangaan gaafa ofiin dadhabu ani daa'ima kiyya hin dadhabu akka hin barbaade iyyuu hin dadhabe. Kanaafuu naa galatoom yaaduu keetiif galatoom. Xayyib lees daree kanatti. Guyyuma atuma bichaa guyyaa biraa adii fudhatta. Laa har'aa kanallee dhiisa of hin dadhabsiisiini. Nama dadhabsiisuun fedhu daa'ima kiyya irratti namni taa'ee na eegu jira warra ijoollee wajjin geessinu. Kanaafuu haasan na qabdee sa'aatiin natti hin deemsisiini nagaan oole. Tamam tamam, nyaata maal nu godhe, qataa maal nu Waan godhe. barbaadde godhe, waan sitti tole, waan lubbuun keessa feete. Kabajamtoota keenya, kun akkuma argitan diddee jirti jechuudha. Garuu ani ammaan tana waan biraa keessa illee naquu yaalaa jirti jechuudha caaltuun. Akka ani waan biraa hojjedhu keessa illee dirqumatti waan biratti illee na oofaa jirti. Ani immoo gizee takka takka akkaan jiru ni beektani waan hangaatu naan jette san hunda nin godha jeetiin yaadu jira jechuudha. Bas dirqama waan of dhorku jira. Taa'e hin ta'u jeetumaan dirqama of dhorku jira malee jechuudha. Waan hangaatu naan jette san hunda yaada hangaatu fidde san hunda silaaniin hojjedha jeetiin yaadu jira jechuudha daawwattoota keenya. Saniifuu numaan mokkora guyyaa lamaa sadii guyyaa tokkollee taatu har'aan tana boru taatullee numaan mokkora fuudhuu dandeenyaan ni fuudha. San booda immoo wahuma inshaallah hangaatu hin jettuun godha san booda. Yookaan immoo telefoona isii jala hatee jechuudha. Telefoona isii mana telefoonaa geessee achitti format keessaa goosisaa jechuudha daawwattoota keenya. Saniifuu akka kiyyatti badii qabaame natti himuu hin dagatinaa kanallee jechuudha. Maaliif yaadni keessanillee waan guddaadha. Isinillee waan nu wajjin jirtaniif. Akkas isiniin jaa daawwattoota keenya. Hanga dhumaatti waan afaan turtaniif galatooma isiniin jaa nageetti.